Hayi nagaan isiniif haa ta'u. Mana keessan teessanii guyyaatti qarshii 1,000 yookaan immoo 500 haga 2,000 haga 3,000 hojjechuu kan ittiin dandeessanii appilikeeshinii kanarratti hojjechuu akkamitti akka dandeessan isinitti agarsiisaa jechuudha. Appilikeeshiniin kun irratti hojjannaan jireenya appilikeeshinii kanarratti hojjettee jireenya keessan gaggeeffachuu illee dandeessu jechuudha. Kanaaf liinkii appilikeeshinii kanaa barbaaddu taananii waan amma iskiriinii irratti argitan kanaan sarchi gootanii kazaan na argattu. Achiin haay gaafa nan jettan liinkii appichaa isiniifan ergaa viidiyoos akkaataa ittiin bantan akkaataa itti laayivii irratti wal agarru hundumasaa viidiyoo isiniifan ergaa. Sana booda viidiyoocha achi ilaaltaniitu banattu jechuudha. Achirratti laayivii irratti immoo wal agarra waan ta'eef waan gaafii qabdan hundumtu barumsa kamiyyuu achirratti ni barattu. Jireenya keessan geeddaruu dandeessu jechuudha. Sa'aatii namni hojii dhabee asiif achi jiru kan tiiktookii irra yoo ooltanii tiiktookiin homaa wanti isin fayyadu hin jiru. Tiiktookiin irratti kan fayyadamu nama muraasadha jechuudha. Appilikeeshiniin inni kun garuu maallaqa irraa argatta. Viidiyoo adda addaa ilaaluu otoo hin ta'in maallaqa irratti dalagda jechuudha. Kanaafuu viidiyoo adda addaa ilaalaa ooluu mannaa yeroo keetti fayyadamte guyyaatti sa'aatii 3 biyaansi appilikeeshinii kanarratti dabarsite taanaan akkasitti maallaqa argachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf of jalan dabarsin carraan kun sin darbin ammuma iddoo telegiraamii keetti dhaqiitii akka amma iskiriin irratti argitu kanatti sarchi godhiitii kazaan haay jedhi kazaan liinkii isaa sin ergaa viidiyoo isaa akkamitti akka banattu akkamitti illee akka hojjettu itti fufee sin agarsiisa.